caaltu nageetaan akiiwwanni gandarri deema maqaan balleessituuf illee hin jiruuti. Maqaa keenyaa biran kaasanii hin jedhan jiru. Tole sun akkasumatti haa ta'u ta'an ammoo isin jechuu barbaade. Telefoona si dabaleen kaastu sagalee kanoo dhageeffatte. Huccuu mucayyoo bitee jira. Jaartii Jamaal bira kaa'ee jiraati. Huccuu deemi jaartii Jamaal biraa fuudhiiti. Daa'ima tuusi. Si galaa miti. Olii gad deemtee ammoo naa waan godhuu naa huccuu bituu didee maarrii daa'ima akkas godhuu didee daa'ima tiyya bitee jira. Atammoo yoo barbaade dalagi bitadhu. Si galee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii jirtu. Jiruuf jireenyi maal fakkaata Ramadaan akkamii? Inshallah Ramadaan gara xumuraatti finnee jirra yoo Rabbi jedhe. Rabbi warra cubbuu isaanii dhiisu faana keenyallee nuuf haa dhiisu isiniin jecha. Isinillee du'aa inaa gochaa jirtu. Du'aa inaa godhu keessaniif galatooma ulfaadhaa kabajamaan isiniin jedha. Anillee hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa akkasuma du'aa isinii gochaa jira. Dhugaa baay'ee tokko sin jaaladha sin kabaja. Har'a wanti isin qabadhee dhufe waan ajaa'ibaa tokko. Waan ajaa'ibaa kunis maal yoo jettani ani fakka fi ajjiin erga Ramadaana duraatti takka erga Ramadaana seeneeti guyyaa tokko waliin tsoomne hin beeknu. Takka ajjiinillee guyyaa tokko manatti faxaree hin beeku. Anillee qobii makkiyya faxara. Innis bakka itti faxaru hin beeku manatti galee hin faxaru. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa wanti isin qabadhee dhufes maal yoo jettan ajjiin sagalee wayinaa kaayee ture. Guyyaa baay'ee dhugaa dubbachuuf naa dawwala garuu ani kalaasasa dubbisuun fedhu irraa kaasuullee hin fedhu. Dhimmuma isaatii amma barbaade dawwalee yeroo dadhabe ofii fuudhiisa'ee akkasitti dhiisaa jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa. Maaliif akka naa dawwalu hin beeku. Kalaas deemee adeemu jedhee man dhiisa. Maal gochuu dawwala maal gochuuf dadhabsiisa. Anillee maal gochuuf dadhabsiisa maal gochuu gizee koo gubasa faneedhe in kaasu silkiisa. Kanaafuu amma immoo sagalee wayinaa kaayee sagaleen sun immoo dhugaa waan baay'ee nama aarsu waan baay'ee onnee namaa gubu waan baay'ee nama jibbisiisu yeroo sagalee isaa dhaggeeffadhu dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko naaree baay'ee tokko ajji yoo an jiruu koo jiraadhaa isa dagadhee baqaa jiruu koo jiraadha jette karaa biraatiin si tuttuqa maaliif akka ta'e hin beeku nama akka jiruu isaa jiraatu hin fedhu. Ajjiin akkasi amalli isaanii baqaa gammachuun hin jiraadha kanaan booda gammachuudhaan gara fuulduraatti deemaa yoo jette akka itti gammachuun deemtu hin fedhu ajjiin akkas hin fedhu maaliif akka ta'e hin beeku yoo nan gammadee waan na tuqaa jechuudha waanuma tokko na tuqa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan dhugaa dubbachuudhaaf amma hojii dhabee sana ammoo biyyaa deebi'ee sana naajjii rakkisaayyuu malee amma rabbi kootiif galannaa ta'u dhugaa rabbi koo baay'ee galateeffadha amma dalagaa argadhee dalagachaa jira. Ana dhiisaati waan inni huccuu naa biti jedhee isarraa eeggadhu waan akkasii wayiitti fakkaate ani isarraa dhiisaati eenyumarraayyuu hin barbaadu gargaarsa eenyumtoo kanaa bitu hin barbaadu haati koo abbaa koo yoo kanaa bitan hin barbaadu eenyuun rakkisuu hin barbaadu rabbaa galatooma najjii qabammaa hojii argadhee jira. Kanaafuu waan of hin danda'a jechuudha ani daa'ima xiqqoo miti of hin danda'a harkasaa taa'ee eeguu hin barbaadu. Kanaafuu akka waan isa kadhadhu wayii fakkeesse daa'imummaa isaayyuu hin dandeenye yana deebi'ee danda'a. Hordoftoota kiyyaa ani dhugaa dubbachuudhaaf ajjii waggaa baay'ee danda'a ture. Gizee baay'ee isa danda'a ture inni yeroo deebi'ee mana ciisu akka nama dhukkubsatu akka nama dhibamee tokko yeroo deebi'ee mana ciisu ani mana rabaa bultii dalagee akkasitti dadhabee isatti fidaa ture kiraayii manaa uffata isaa nyaata isaa maalsaa anumatti isa danda'a tureyyuu. Ani garuu akkas sangoone dhugaa akka nama na godhu kana sangoone sagaleen inni naa erge waan baay'ee onnee nama tuqu waan baay'ee dhugaa laphee nama cabsu waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha dhugaa ajjiin kadhattuudhuma wayinaa godhee sagalee naa erge jechuudha waanuma isa kadhadhu wayii kadhattuuma wayii isatti fakkaata yoo daa'ima isaati bite haa bitu kalaa sanarraa dhimma hin qabu kanaan boodinarraa dhimma hin qabu. Ani dhugaa dubbachuudhaaf anaaf huccuu bituu miti otoo anaaf huccuu bitee ani irraan fuudhu anaa miti otoo daa'ima isaati bitee fide irraan fuudhu jechuudha. Maaliif yoo jettani waan inni itti godhee fide hin beeku maaliif eessaa akka inni fidee maalitti akka godhee fidee hin beeku ajjiin baay'ee sodaachisa waan ta'eef kalaas hin fuudhan irra. Ajjiin illee yoo dhageesse akkasumaaf caaltuun uffata na barbaaddi daa'ima uffata na barbaaddi akka hin canqamin anuurra hin jira daa'imarra anuu guddifachuu hin dadhabu.
Kanaafuu hin cinqamiin uffata maal godheeraa fi daa'ima uffata na barbaaddiyaatu uffata na barbaadda waan tokko sirraan barbaadnu tole hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa waan darbu tokko jedhanii waan hin taane yoo haasaan sirrii mitiin isiniin jedha. Ajjinadha waan hin taane tokko yoo naan jedhee guyyaa biraa garuu yoo wal argne illee ani jima sanaan isa laala inni garuu hin dagata ta'a. Ani immoo hin dagadhu kan waraan hin dagata akkuma jedhan kan waraaname immoo hin dagatu. Afaan jechaa yoo nama waraanani yoomuu hin dagatama amma du'anitti nama faana ta'a. Amma guyyaa du'anii sanatti nama faana ta'a. Kanaafuu jechaan nama wawwaraanuun jechaan wal wawwaraanu bareedaa mitiin isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ani akka waan deemee namatti madde wayii akka deemee daa'ima isaan gargaaru jedhee wayii ani waan tokko wanti namaan akkas ta'e illee qabu wanti nama faana haasa'u illee jiru jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ajjin akkanumaaf rakkata akkanumaaf cinqama akkanumaaf of shakka malee an daa'ima kiyya nan danda'a hojiin qaba galata rabbii amma hojjechaan jira waan ta'eef nan danda'a daa'ima kiyya mataa koo irratti wallaahi akka biraatti nan danda'an ajjatillee yoo kan dhageessu ta'e yoo kan viidiyoo kana ilaaltu ta'e dhageessu ta'e nuyi miti siyyuu yookiin nama biraa si danda'a mish kan nan dandeessu jechuudha mish kan daa'ima koo dandeessu jechuudha ani galata rabbii fayyaan qaba nagaan qaba hojjetachuun hin danda'a of hin danda'a jechuudha. Kanaafuu ana dhiisitii warrootuma sana dubartootuma sana danda'a yookiin atoof dadhabdee isaanitti hirkattee jiraatta. Siyyuu isaan si danda'a maal gana na dandeessan ani of hin danda'anii fayyaan qaba nagaan qaba ijaan qaba miilaan qaba. Kanaafuu ofii kee of danda'iiti booda nama danda'u namaaf yaadi. Booda irra namaaf yaadu dura of danda'anii booda irra namaaf yaadu. Kanaafuu anaa fi daa'ima kanaan yaadini ofii keetii ofii yaadi of danda'ii namatti hirkattummaa jalaa bahiinsi hin jedha. Yeroo nama jalaa baate hirkattummaa namarraa yeroo baate deebitee nama yaadatta. Kanaafuu maqaa keenya dhayiniiti ofuma kee of danda'iinsi hin jedha. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa sagaleen naa hergalli baay'ee waan laphee nama cabsuudha dhugaa. Ana kana hajjiirraan enneeyyuu sagaleen naa erge sana dhaggeeffannee walitti deebina. Caaltuun dhageettaan yaa keewwanni gandarri deemaa maqaa na balleessuuf illee hin jiruuti. Kana dura si himee si argachiisee musi argachiisee hin jiru. Maqaa keenyaa biraan nan kaasnee sin jedhamu sin jedhan jiru. Sun akkasumatti haa ta'u xanaa moon isin jechuu barbaade. Telefoona si dabaleen kaastu sagalee kana dhageeffatte. Huccuu mucayyoo bitee jira. Jaartii Jamaal bira kaa'ee jiraati. Huccuu deemi jaartii Jamaal biraa fuudhiiti daa'ima tuusi si galaa miti. Olii gad deemtee ammoo naa waan godhuu naa huccuu bituu didee maarrii daa'ima akkas godhuu didee daa'ima tiyya bitee jira. Atammoo yoo barbaade dalagi bitadhu si galee. Kamma hidhatte ulaa qulfii itti jijjiirratti sun si haa bitu tolee. Naa bira maqaa keenan kaase olii gad deemtee gandara deemaa maqaa keenyaa bira nan kaase sitti mee jiraan. Booda immoo yoo rakkoon tokko sirra gahe isa tokkana na goosise isa takkana na godhe isa takkana akkana na jenne mucoollee rogattee bire akka rogatte sanitti dhiigatii ani gargaara huccuu deemiti jaartii Jamaal irraa fuudhi daa'ima ugusi si galaami silaa siin galu gurri kee duutaadhaati yookaan si galu jechuudha dhaqiiti fuudhiiti tuusi. Yoo intaani ammoo yoo guddate yookaan xiqqaate natti minaa deebisi ana deeme jijjiiraafi kan keetii ammoo of dabbaree akka barbaadeeti ofii dalagi bitadhu si galee kan keetii yaanii nan galchu maaliifi waa hidhatteetu ulaa qulfii irraa jijjiiratte waan ta'eef amma hidhattee ulaa qulfii itti jijjiiratte sun bitu akkasii sin jira akka biraa ammoo olii gad deemtee maqaa kennan ayin. Si himee jiran maqama kiyya haa jettee nan kaase yoo yaa nagaa jiraachuu barbaade jechuudha. Dubbii xumuraati. Kana diddee ammoo olii gad deemtee waan uuma argite ka albaatoo taate ammoo akka itti ofirraa si dhorgu anatu beeka. Hatta abditti waan akkana dubbatti naa biraati miti. Si galee silaa dhageettaa miti. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa dhageessanii jirtanii kunoo akkatti kadhattuudhuma na fakkeessee na arrabsuu jira. Ani garuu daa'imaan uffata bitiin jennee nama tokko biratti illee hin dubbanne ani otoo bitee fidee irraan fuudhu. Maaliif yoo jettan waan itti godhee fiduun beeku kanaafuu irraan fuudhu.
ajjiin otuma bitee fidee irraan fuudhu ajjiin yoo uffata bitee fidde borullee inni illee waluma deebi'uuf dhufa. Kanaafuu qulfii koo kan inni abdadhee jijjiirradheef harkuma koo abdadhee jijjiirradhe. Ani of hin danda'a humnuma koo abdadhee jijjiirradhe. Kanuma kan inni abdadhe. Nama biraa miti kan inni abdadhe. Nama miti kan inni abdadhe. Rabbii koon abdadhani. Rabbii fi harka koon abdadhe. Rabbiin koo fayyaa naaf haa kennu. Ani immoo nan hojjedhee jijjiirama. Harka namaa kajeeluu dhiisiti. Namni harka kiyya kajeela kanaan booda jechuudha. An fayyaa qaba waan ta'eef. Yookiin sumatu deebi'ee harka kiyya kajeela. Kanaafuu of eeggachaa dubbadhu yeroo dubbattu akkuma argiteetti dubbiin babbaasiniin sin jedha ajji waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa. Ajjiin kun akkas jedha warri mana kiyyaaf haaraa taatan maatinaaf ta'an isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa du'aa inaa gochuun dagatiinaa nagaannaa tura.